kanarratti haitti akkasii bahu yoo haqa kee rabbi siyaa baasu kanaa baasu rabbumaa yoo dadhabuu dandaamuu baasellee akka obboleewwan kee Oromoon biyya alaatiif biyya keessaatti bira dhaabbatan waan biraa yoo dadhabne kiraanchi malee ta'u siibinna waan ta'eef rakkoo miti. Fayyaan ergisa namni kaleessa nutillee atillee kaleessa akkuma kenne torbaan guyyaa torba duraa miti guyyaa kunarra waan akkasitti eegamilis rachiise. Guyyaa kamisaa halkan kamisaa tan irraa jiru. Wayne. Halkan kamisaa nu waayee. Dalagaani kan nuti dalagaa turre dalagaani kan nama dhuunfaati. Garuu bakki itti gurguramu kun akkuma shariikaa ta'eeti. Bakkaan itti nuti dalagaa jirru kan nama dhuunfaa nam tokkooti. Eegaa asii ba'ee shariikaa bakka biraa geessanii gurguratu malee akkuma nama fakkeenyaaf midhaanii namarraa bitee kee geessee daa kan jedhu qodaa kana bakka qodaa wanta ta'e bitanii dhuma fidanii asitti hin daaku. Eega daa kamii kee geeffamee gurgurama. Akkuma nama midhaanii gabaa keessa gurgurutti aanu. Eelee. Akkasitti bakka maashinni suni. Viidiyoon guuteera silkii yoo sii bane gattuq ilaali yookaan baayitiniin silkii kee istaartii godhi cufii banii deebi'ee erga dhufti eeyna. Ayyee. Yoo ka viidiyoo sii baatu taate gattuq ilaali fuuluma keessa gattuqii viidiyoo ka jedhu bakka viidiyootu jira akkanu sarara dalgada ciisu jira san qobaan tuuyta. Yoo viidiyoo sitti mul'ise seef diimtuu jalaan tuuyta seef ka jedhu jira. Yoo ka viidiyoo amma siin banamu jedhu taate baatee silkii kee suwichi gootee bantee deebitee tiriin dhufta. Injira. Hinjiru bu'aa ammallee laayivii kooluu bana dhuunaan jedhee ammallee ganaadhaan. Okay. Amma deemi tiriini silkii kee cufii banii kottu. Rabai. Silkii kee cufii banii kottu. Turiin gaa turiin mubarak. Obboleewwan kiyya mucaan kun akkuma kiyyaaf akkuma keessan dalagachuu biyyaa ba'e ilma Oromootiin argitanii maqaan isaa Mubaarak Saifuddiin immoo maal jedhe moorru warri amma viidiyoo baas jettan viidiyoo isa feesbuuk irra ciisa dhugaa rabbiititti ani bakka jiruuf wallaalee ganama kana gizee argu viidiyoo isaa feesbuuk irra osoo malee deemu arge. Kalee gargar illee mucaan kun anuma mana gurra isitti qoosaa jiru natti hime. Yeroo sanii fooloon isaa akka guutee fi uummanni argunaan jennaan nama 360 ulaalaa ture. Boru asrii gizee ani mana bane koottu jedheeni sanii fama mucaa arginaan ol galchee. Ani waan rabbi akka fedhe dalaga kama kaleessa fayyaa ture akkuma kenna utaalaa ture har'a rabbi miila dhoowwate jechuudha. Subhaanallah. Nullee boru akkasuma nama 1800 as jiru kana keessa fayyaan ergisa ta'u asuma irratti beektan. Si galee boru qaama kee guutuu dhalatte waggaa 20-30 jiraatte 60 jiraatte san booda ija dhabuun jira, gurra dhabuun jira, harka dhabuun jira, miila dhabuun jira. Akkalaatu godoloo ta'uun ergisa jechuudha. Rabbi akka fedhe dalaga. Yoo fedhe gaafuma dhalattu qomaaxaa godhee si uuma. Yoo fedhe dhalattee kaatee akka fedhe taatee harka kana ittiin hattee ittiin zolloomtee yookiin keeniin dalagattee kaatee sirraa fudhata. Isin galee miti. Qaamni nuti baannee deemnu kun hundi isaa forjiidha jechuudha. Forjiidha jechuudha. Ergisa jechuudha. Kuma mallaqa namni gisee walii liqeesse walirraa fudhatu akkasi fayyaan jechuudha. Wanti rabbiin nu uume kun hundi isaa ergisa jechuudha. Rabbi gisee ofii barbaade nurraa fudhata. Yoo barbaade mootu kanumatu ragaa jechuudha. Mucaan kun Suudi Arabiyaa jira. Nama kaleessa akkuma keessan jechuudha. Akkuma nama kamiituu dalagataa ture. Kuno bakka dalagaatitti mucaan waliin dalagan motora itti kaasu sonni qolqolleessaa jiru. Sibiilli miila tokko asitti asumatti jechuudha. Miila tokko mootu faanaa gaditti kiyyoo fuula irratti bakka kophee keessa galchan kanatti irraa mure. Sinigaleemu baay'ee nama gaddisiisa. Wallaan guyyaa keessa akkalaat godoloo qaama hidhuu ta'u irra mootu ganamuma yoo qaama hidhuu ta'an irra wayyalle sinigalee. Rabbiin fayyaa sii kennee sirraan fudhatin. Wallaan. Rabbi fayyaa sii kennee sirraan fudhatin. Dhugaa rabbiin jechuudha. Sinigalee. Yoo kanaafi ijoolleen keenya suudii jirtan warri qaamaa qabdan obboleessa keessan kana
mana yaalaa jira makkaanii karaa seeratiin jarri achitti darbitee bira badda jedhan bira dhaabbadha warri qaamaa qabdan warri seera biyyatanii beeytan biyaansi suuditti nama si miidhe qiraamaa si kafalchisa isin galee miti maallaqa haqa isaa dafqa isaa jechuun dafqa isaa irraa fuudhafi haqa isaa barbaadafi isin galee miti jiran Itoophiyaa wuddii ta'eera baay'ee wuddii ta'eera mucaan kun mee carraa nuuf kenni carraa maaltiif kennaa miti qo'e mucaan hun deebine haa dhufu sirkii banatee dhufe viidiyoo laaltani kanaafi queen thank you kanaaf amma wanti barbaadamu maalinni ijoolleen keenya Suud Arabiyaa jirtan warri waraqaa eeyyama jireenyaa qabdan mucaa kana bira dhaabbadha haqa isaa baasafi wallaa haqa isaa baasafi obboleessa keessan dalagachuu biyyaa ba'e jechuun harama rabbii jalatti bakka silaa kayiriin takkatti kudhaniin dacha namaa lakkooftutti rabbiin qaama isaa irraa murate rabbi akka fedhe dalagaa amma si bana laale mee mube. Amman bana. Gattuu qiba. Tiktookiin keessi na dhabuu asii dhiyoofi kaawuntiin keeku. Noo miila nagarsiisin fuula agarsiis. Miila nagarsiisin. Waan fuulli madaa qaba amma miila. Miila abbaan shakkiitanii miidiyaa alattanii arguu dandeessu gara feesbuukaatiin jira. Miila hidha daba mucaan kana kunu. Mucaan kana viidiyoon isaa feesbuuk irra jira. Ati bakkeen dalaydu kun sharikaadha? Nama dhuunfaati shariikaa miti kan bakka hin dalagu. Haruma nama dhuunfaati. Beeke warri bira dalaydu warri amma bira nama dhuunfaa bira dalagaa turte yaati. Shariikaallee bakka biraati haa qabaatan malee garuu kun dalaguma dhuunfaa mataa isaaniiti beektaa. Amma abibi akka gootu ati asiliidhaaf wanta akka gootu akkaataa jarri itti akka jarri. Falmataan jajjartee dhiisitti haa ta'uunni waan fedhamu. Ati waan gaafa fayyaa qabdu galama gisee hirribaa kaatee dalagaa dhayxirraa haga har'aatti si muudate duraa duuba nu hime ganama gaafa dalagaa dhayxusan ganama san yeroo manaa baaturraa kaatee amma yeroo kanaatti si muudate gaggabaabsi waan yaadattu nu hime dalagaa dhayxee. Maal gochuu turte maashinii kun akkamisi ka'ee sambooda akkam taate jarri sun amma maal irra ganii eessa jiru amma ati maali jirta akkasitti nu ibsi uummata akka ifatamu nama baay'ee siraara jira waan ta'e. Duraan dursee ani sa'aatii 12tti dalagaatti ba'a sa'aatii 12 kaasee hanga sa'aatii 11 ganamarraa sa'aatii 11 dalaguma hin dalagaa eraftii garuu sa'aatii tokko qofa qabna. Sa'aatii 4:00 nyaanni qofaadha. Garee duraani qodaa adda baafataa turre qodaa waan itti daakamu sana qodaan daakamu sun dirqama yoo addan baane deemee daakamuu qabu qodaan bifa isaatiin adda baafamee daakama. Garee qodicha sana adda baasaan turee garuu hojii kana wanni dhaqee qajeelchuu danda'u ana malee namni biraan jiru namni biraa namni qajeelchuu danda'u hin jiru namni itti beeku hin jiru dalagaasaa. Kana booda dalagaan kun borillee hanuma eeggataa yookiin bakka ijoollee wajjin sila qodaa adda baasaa dhaqee makiinaallee akkuma ba'aa fiqeen ba'aa sanallee waliin ijoollummaa waliin irraa buusee. Kana booda borillee wajjin kun hanuma taa'e eeggataa bakka har'uman xumureetanii bor dalagaa waan baay'atuuf jireetan sa'aatii 6 keessaa ba'anii dhugaatii nyaatee bakka achii addeebi'eetan dalagaa sana jammare. Dalagaa sana jammaree egaa namni nuti illee itti wal dandeellee hin jiru. Dalagaa sana eegan jammaree mosmaarrii kun dooniin itti naa eegamu dideennaan mucaa tokko waamee tanii qottuna gargaarii hin jedheen. Qottuna gargaarii bakka naa eegamus dideera qottuna gargaarii jennaan ayyee bakka rakkoon qabu hidhee dhufee na wajjin hiikee dhiisee ba'e inni Oromoo dhuma yaanigaa kan waliin jirrudha. Ijoollee Oromoo kan wajjin dalagaa danuutu jira bakka isaan.
Aye. Jinamu cijusun sila kesa kali kature, kesa kali kature, yang bariki nasus soda cizara, wan nasus soda cisu bolali keru, makina kan kesa kali, masyana kan kesa kali. Esa utane be ngana na chi Wajana sana ke ke le mo pulpul esa juru pulpul ese be tadde sarang itu mukutu bagalana fani nanti jiru sila suruh di timarate ya suruh di timarate ina rofitina sabai rani suruh kan suruh itu nato mana sabu suruh suci di ala cici jiru akan nanti jutaan rafu miliki aku nih toko bayaron akan nanti kaya sekufu miliki anu pun lagi apa sih mili kita pun lagi apa sih kaya sebut enam baka fana kan itu lah fana kan apa kah fayu masara kerja mau itu madrab itu amma simo di famakati idam tv akajari tidamani bani fakati mamane yala tijur tudu badu wani di yan tambo da boda boda gambar madege Kopling gora kaya tim boy nanti. Tapi gora kopling gora. Boy cuma goro ingkar gara rak komiti mah gora lewat rabi jalan tu jalan cuma undi kaitan. Tapi gora kopling gora boy cuma ti rabi sabai itu. Erga ti erga milik firaj boda akam ta terjadi mal masih jalan gora. Ega milina rajit yang kurva ni baka milina airan jadi enam kurva baka ni anis ya lumbu kesan jera baka anis milina airan jadi mila kiya kan ni erro gunda cete sana ni akasi sab baka akasi tol gara gal cete ni baka mila kiya na airan san jero kana oromun tu kosen ana rafa gade raba ta ira jolin ka wolin dalan achi figar be shura bo fra basi tar be cuman fe ola fude luka kiya kana na aire kani leba ka sudani cumti amasi takaina tidi makina kana dalas ki jaguni amma luka sa be sana fanina idani malu dani ai susiti na veni dubai susiti na tina veni malu dani gesani sharara tina gatani karara tiju ara gudarati karara tina gatani isa saati gudani alkani ra saati gudani timili ge ra raje tiju ganamarra garatini sa cuma tese ba karam ne abban ho jisa na le cuma tese ne bre tese ba kama kina ran ne he jitini si makina ran ne male makini kunne jette ega karatine basani dala bore ba ka sali stefani kunne ba ka tum rajita ay tatta ho du ba ka karu mesana ra tum chi se tatta ho du ba ka saati lama phule ka tu fani ji ambulance dana ka sani kan ragesan tiara duwe jala makina duwe bakama lamanu fenechu ajboda uyala mabodino bareyana kamana garu pararan ci sature tino bega maleni akan kai mana akima de member ga gabde tini uyala mabodino barean malif saati dera dafe oksijin an arganne chu da saati dera wani arganne baka kanu magesa gaggabe tin baka fullale uyala mabode da jiki ya kunulina yaar gunden denye tagariban yaani guyashin so kana kana baka ini le kale sa ko na ra zona kin na mino le ini no mana kan wa to ya ilayo na ti ji ke ko na ba te laro baka fa ge sel le na laro of jelal le na laro ega ni ga sana hutte baka na bodi jawara ki jelli makin wa ge sa tin ra fu ni ya san ya ka san ra fu ni kam ni ge na be ga be ta Jadi tak kau ini akan rifatu ini dah jadi, saya jadi baca bilik yang akan nafas dan nampi ya.
Nadisa itu leden dia tu baca undang undang itu baru sana. Maka si tiba ka. Assalamu alaikum boleh boleh sekiranya grand rusel bagara blue book yang bisa kita se ada gala-gala sinopan ni si bahasa ni jual ni afwan sana boleh video ke anati anas asli sundu makinya tu amte oje tenuka kabe asli ulfadu nama kana set video ke boleh wan share rutu bucu ke sanif kabajo gudda sini kamna ulfada hunda rusa lubun gafara rabbi tu kai rabbi tu fur wallahi isan hubadde wallahi lubun inu matu baka guya si malakam banin hubadde aman tari biya ormati namishi lubatun juru firan kabdu wan firan kamnef wana lin kamnef wanimmo warri ethiopia baka boni o embassy ni jedam akalem mile biya bra so humna qabatani silata kofa ate chura iyalam tangi biya la demte sambo dammo maljara ba fakkenya kaasa dukan insurance ya ya dollar million me ka fudata turet sigale itu akabiye na mata ne si jechu itu akka maljara ma lemmi wangara gara ta ne chu to kofa da dabin jara kenya ti abshiri ati bagaru buda no hafte wambe no baye tu jara sin jechu war baade tani sila luka la mamiti qomni to kongo no to sirra chete angam tak akka company sun biyalatti ergeke dollar million tana kanisi kenu dendo wan barre famila fajru sira adunyati kun sira namme du fano kan ban barbade barre fatumiti so sana rabbun tinun fadubatu hakakenya asratti lubbu dana funke wan hunda chala bagadufte bagarabbi wal ora social media influenceri asri dabalte bagad sifide oti bellama si kamne ammo bellama si kamne wan dubanno kuno asmaratu dubanne abba mana kunoti wango chu dande nyungona asli wansi gafat anis wansi gafat no debiste kallati makamina kagarga ramu kabdu yokanimmo maltak amma saati kanat si barbaachisu notte matet ammo dubanne ammo akasi asli ya amma di famana godati oi halmata onti go goda musu worbi ya wot gargar tanu asli ya den kaba beta ifema amma mu chankuni imamsa imata dake spakani ngenye akanu kuba kam nurati to kofaza aramni suni hidame yero da fidame ida daga difamera jarri modu fani mana ya la ke satti so bani araboni sun je chuda indubatini accidele na jette inimini jidani bilbile bitani vi fidani sharia bitani fidani abshiri birisi kanina accidubana jette inimini je ni gojani de man ishi je denini yero daf to ko kuna ka to ko tite kaye nuti monema ida sa ko mamma din dubbate falme fudu arganir arraje chuda arganni amma fulle fidi kana mumkin amru fuda kaye la ja kana be de mara mana yala tilalu namni sun garu na masana muhafsi de jennani wonti si barbaachi su mali wan kana falmu da fi jennan matauka da je matauka sa ti chuda amma maganya fi jarab di jarbi ya jiranu ugati yuta yero atatamati to kofa mata wan sa gaka buga ba ani ammani marfu wadi tidawale mucata kana surana yargi je de mubarakin inni sura gurdi na yargi jennan ni mari tidawale birri kuma sadina sho ato asho kaidu ma birri dan yuta yu ato madi kema basi je badu na kafsi mata wasa birri rakon ka mun ka fala de ni mari tidi in kabu namichi ni fal mubarba de mo mata wasa bada na anga je de amma kafsi zen kai bar da kaji da mucabira okay inni falum wechu daidaza enyu zakan kana bi abdi meni mari ti dawali yo matta qasuni oi dawala mena meni amma taraga ga yindana armata taraga mena meni garmo taraga ga yindana wala yu koratu tagalen kayelu turete ya abdi waya bibi kodi meuzi male chufate sorate am
agale baye debiu sinjet baye debiu mesh na debisa da fati okay isa abdu nur bashar please fe mazon ke na gize akan ol sentan silki li gaditin tajana jantan sen senina silki birat senan nur bashina moderatoroonni miyuutii ofiif godhanna miyuutiin hin godhina maaliif yeroo dubbachuu barbaadan ofiif miyuutii godhanna mattaawaqaa kan gandaa barbaada almata waayi gandaa maatiisii baame yaaniiru Itoophiyaa ta'uu malee maa gondorii ta'ee Itoophiyummaa isaati kan barbaadamu waan ta'eef magaaluma jennaati baasaafi. Falmata gaaffiinsi gaafa dhimmaaf jallis taati. Mattaawaqaan kan barbaadame kan gandaatiin siin jira. Dubbataan jiraan nageenyaabdi yoo. Dhikkoo kan gandaa yoo ta'e magaalaa jimmaa ganda kamirraa yoo baasuu nan danda'aa siin jechuu barbaadisan. Rakkina. Kanuma gandaati. So akkas jedhi kan. Kan gandaa yoo ta'e rakkoon qabu. Kanuma gandaati. Mattaawaqaan kan gandaatiin paaspoortiin oolaa dalaa yoo wayii. Paaspoortii miti. Paaspoortiin danda'amu. Paaspoortii miti bo mattaawaqaadhuma gaafatan. Maaliif barbaadame inni? Isa Itoophiyummaa isaa qabatee fi ittiin falmuu danda'a jira. Gahee hin baasii dabarsifate. Sagaleen sirrii miti asli tiktookii koo balleessi ol deebi'u? Qoyi bahee hin deebi'a. Asii dhibee hin deebi'a. Mubaarak rabbi si bira haa jiraatu. Waa takka yaadanii mattaawaqaallee amma sii baya magaaluma jimmaa irraa akka sii bayu goona finfinneellee baamuu danda'a mattaawaqaan bakka itti barbaada irraa sii baha rakkoo miti rabbi akka kee haa baasu amma mana yaalaa keessatti eenyutu si gargaaraara eenyu si gaafataara maali jara qofatu qalee sarfanii deebi'u beektaa araboota qofatu qalee sarfanii deebi'anii garuu. Egaa kalee sarfanii har'allee bakka lamuu deebi'anii sarfanii uumaan namni na gaafate illee hin jiru beektan. Egaa sa'aatii illee sa'aatii nyaataa illee akka ta'e fi dabarsanii of kan inni barbaadu ganamaatii isaatuma lafti fufee fayyaala illee sa'aatiin dawaatti barbaadutti illee eeganii dafanii bakka alaan hin gaanu beektan. Amma akka kophaadhuma jira yaa'anii bilbiluma naaf duuki yaa'anii akkasitti bahee dubbachuu dhuba barbaadee ta'anii itti gammadee ta'anii sagalee kee akka namni naa dhagahuun barbaade malee alhamdulillaa gara biraa gaha. Ammaaf nagaan qaba yaa'anii. Amma mucaan hiriyyaa keetee akka jedhutti jarri ati bira dalaydu kamaashinni isaanii miila lamaan sirraa mure kuni konkolaataatu karatti dhahiyyanii warra mootummaa waakkatanii. Hayni isaa awwaalamee jedhaa jira. Uummanni mootii afaan keessirraa asitti miidhame sirraa dhaga'uu fedha waan jiru ta'ee fi wanni obbo Hiriyyaan kan jedhu kun dhugaadhaa. Jedhaniiru eegan jedhanii booda garuu miilli kiyya inni ilaalamee gaafa miilli kiyya ilaalamee jiru qaamni keellee maramaramee jedhu qaamni qaama makiinaan dha'ee miti. Kana booda miilli kiyya gaafa ilaalanu qaama kiyya waan sibiilaan akkatti kutame malee. Qaama yookaan caccabii ofiin ciccitee bu'ee miti. Kanuma bakkatti citee jechuudha. Qatu godhameetu jechuudha. Egaa karaatti na baasanii isaan maal jedhanii makiinaadhaan dhoofnee jedhani. Makiinaa maal godhani? Fuuldura makiinaa isaaniidhaa of laalii isaaniidhaa kan ittiin bawuzaa isaadhaa caccabsanii jechuudha akkatti. Caccabsanii makiinaadhaan dhoofnee jedhani. Sana booddee anillee yeroo sanatti waa dubbachuu hin dandeenye bakka mana yaalaa eega nageessanii of baree ka'ee poolisiin dhuftee na gaafatte bakka hin jirutti.
maal taatee maaltu si mudate garuu jarra akkas jedhanii soba tokko hin barbaannu osoo sobiin rakkoo sirra ga'e makiinaa si dha'e immoo nama takka si godhe immoo maaliin akka akkas taate nutti miinaan jedhe. Jennaan maqaa ani makiinaan nan dhoofne malee makiinaan wanni na dha'e tokko hin jiruuf jedheen. Tole maal siin jedha irra erga fiyoore mootummaa? Eega sana booda gaayaanni isaanii uummata akka illee natti dhiinne bakka yaaduma takka takka narraa fudhatanii bakka wal loltee walitti qabdu naan jedhanii wal loltee illee walitti hin qabnu nagaa turre. Wal loltee wanti nu wal dhiibne tokko hin jiru hin jedheen. Innaan achi teessee dalagatta moo akkamii naan jedhan isaanuma bira teessaa naan jedhan. Innaan isaanuma bira taa'ee dalagaa hin jedheen. Achuma bultaa naan jedhanii achuma bula hin jedheen. Barreeffate hundumaa jiru. Suudaniin maashinii sitti kaase kun wal dhabbee qabdan immoo guyyama sirra oolchu. Wal dhabbeen tokko hin jiru. Waan akka illee waliin jennee illee hin beekne. Akka inni illee dhiyeenya dhufe, ani illee dhiyeenya dhufe. Yaale. Amma eessa ishaayee suudaan sitti? Suudaanii sana maal godhanii arabaa waliin walumaa galatti jara nama sadii tokko kan abbaa Isuusiidha. Tokko kan abbaa hojiidha. Sadaffaa irratti isaan manatti mabraatii deeminatti maashinanatti hojjechiisa kana kana sadeen isaanii geessanii turan. Eegaa hidhanii guyyaa lama hidhanii guyyaa lamaan sana keessa abbaa mucaa eega na gaafatee booda poolisichi inni dura dhufee na gaafate suni jarri firooma walitti qabu. Eegalee firooma walitti qabu bakka dhaqanii bakka jarri hidhaman sanaa baasanii fidanii deeganaa. Namtichi eega mana hidhaatii bahe as dhufee na bira dhufee bakka ajaa'ibaalee naa kennee akkamitti ta'ee jirta nagaa qabdaa minaan jedhee na gaafate. Maal jedhee beektaa? Garuu osoo poolisiin biraallee dhufee si gaafate akka jara biraan dalagan jennee qaansiraan dalaga jedhiiti nutti illee rakkoo ta'a. Qaansiraan dalaga jedhii malee jara biraan dalaga. Jetteetti nimi an jedhe. Ani garuu waan kana duraan itti meeragaa inni firoomiidha yoo waan sana waraqaa sanallee kutee balleessee yookaan illee dhoske malee akkan achi dalagu akkan achi taa'u illee hunduma isaayyuu ibseeraa kan ta'a. Okay. Galee? Eh. Akkasi. Amma jarri gadhiifamani. Ati kophaa kee qaama keellee dhabde mana yaalatitti hafte jechuudha. Mana yaalaa kan mootummaati? Mana yaalaa kan mootummaa ta'ee kan egaa hin beekne egaa mootummaa dhumatu sitti fidee na erge. Guyyaa meeqa amma ergamee sirraa murame? Meeqa itti ta'e? Guyyaa kamisaatiin irraa jiru halkan kamisaan irraa jiru. Torbaan irraa moo? Waan irraa narraa citee garuu bilbila argachuu hin dandeenye ijoolleetti illee himachuudhaaf ammoo deemu immoo isinitti himachuudhaaf illee bilbila arganne garuu eeguma jarri naa fidani akkuma jarri naa fidaniini bakka jarree abdii kun illee yeroo sanaaf gargaarra sarara turanii achi illee deemeen ture bakka ani maaliifi beektaa dafee jarjaree illee naasa'ee ture maaliifi ani yeroo waan yookaan yeroo naa kennuu hin danda'an bakka waan irra qabee jiru dheedhumanii akkuma itti seenee waa'ee rakkinaallee deemee jiru baddee beektaa. Maaliif yeroo biraa waan argachuu hin dandeenyedhaafi?